Dubbattu keessaa imkin dubbii takka fudhata malee hunda hin fudhatu. Hundas dhugaa kee akkana jettee hin baasin yeroo hunda nama akka obboleettii sin jechuu jechuudha. Jireenya nama waliin jiraatan kanaan waa hunda dubbatan. Aniyyuu wanna sana aniyyuu jechuudha wanna san ta dubbadhe yookaan dhumarra ta'uu danda'a. Yaa dhumarra wanta sun wanni haasa'ame awwalarraa haga akhiraa laallamee irra deemeetiin hubatee isaan maalirraa maal dhufee san haasa'uu danda'ee waan jedhamu tokko. Achirra dhufuu qaba silaa namni. Namni kun keessaa baasaa bar tanii keessaa baasu bas. Namoota takkatu dhufeetiin bakka nama takkittiidha, nama takka dhufeetiin bakka san soo ta'ee gana sa'aa tokko mulu YouTube irraa gabbuusee sa'aa tokko mulu ila nagarii nyaachuuf yara waan biraa miti yara. Maaliif nagarii nyaachuuf? Nagarii ani bicha eessan akka kufuu barbaada namni sun. Nama takka bar nama waan kana godhe nama takkatu laalee guutuu dhaggeeffatee ergasii bakka san muree keessa baase maa. Anaan fammasaa sin obboleessa isaa ana si jemmar ilmi namaa yoo xaare himan fammasaa bar. Namni yoo xaare hin fammasa. Kanaan miti fammasu jechuudha. Anama jecha sana. Jaalala tokkoffaa isaa Jemmar hin fammasaa. Jaalala namaa kan namaatti Ammallee gaafa waan ilmi namaa waan beekuu qabu keessaa hin fammasaa fi miti wanna san tatalage. Famous na nyaa'unum. Jaalattee jibbee namni eenyuyyuu haa ta'u ani famousii ta'uu kiyyattiin wanni ta'uu qaba. Ittiin fammasuuf hin jedhaa turan። Famous ነኝ መጀመሪያ ማለት ነው። በቢሊዮኖች ይታወቃል። Miidiyaan beekama. Kanaaf ittiin fammasuuf yoonni jiru tokko anaa miti. ጀመረን accountii kiyya irratti hin gadhiifne. Ani bakka gadhiisee qaba. ማግባት ትዳር ማግባት ድፍረት ይፈልጋል jedheen. Fuudhuun Ee, argeera. ድፍረት barbaachisa. Nama biraa fuudhee olii Waan akkasii gadhiifama. sana gadhiisan. Namummaan sa'aatii tokko guutuu dhaggeeffatee bakka san bichaa nagariidhaaf waan awwalaa sana dhiisee bakka san bichaa keessaa muuree uummata gadhiise suni akka ani kufuu barbaade. Akka ani kufuu barbaade. Wallaahi, Subhaanallah. wabillaahi, watallaahi, niyyaa isaati malee, niyyaa isaati malee abadan ani mataa gadi hin qabu. Waan uummanni haasa'e takka natti hin dhagaamne. Namni ka waan hin taane haasa'ee miti tawa gochuu danda'u. Tawa of qaba of kijibe jedheetiin namni ka kijiba ofii beekee affaraami. እኔ ግን በሙሉ confidence ተናገርኩኝ ማለት ነው። Maaliif ani of informasiisuuf waan nama dhara godhuu miti waan baay'ee Laa, ati durayyuu by the way bar durayyuu ati famousiidha. Kennaa koo gisee tokko. Kennaa. Haya. Shamarranii ani hagam tokko qiiqamaa bahe. Shamarranii hagam tokko. Networkiidha. Yaa networkiidha. Shamarranii hagam tokko qiiqamaa bahe. Shamarranii hagam tokko walaloo barreessaa ture. Shamarranii hagam tokko takalaakkalaa ture. Waan beekuu qabu keessa jechuudha. Waan ani waggaa meeqa xaaree asiin ga'e dagatamee Kenna. Eman. Wayye. Nuti namatti itti bilbilaa jira. Namatti dawwalaa jira. Ilmi namaa ani waan haga har'aa bu'aa isaan bu'aa akkamii argameera. Si jammar ani namni jazaa namaa kafale jedhee ani namarraa eegu, namni si jammar jazaa takka kafalu rabbi, ta namaa waa godhullee rabbi. Waan ani dalagaa dhufe ani wanni kiyya khayri kiyya rabbi irraa eega malee namni bilim rabni waan naa godhu hin jiru jechuudha. Kanaaf wanti ani haasa'uu fi wanni ani haasofne waliin buusun isa kofisettee abadan hin yaadin. Hin yaadin sun ni yaabichaadha. Amma jammaraan famous na isin jedhe viidiyoo kiyya namni 100,000 qoy nama 200,000 gadi ilaaleen beeku viidiyoo kiyya seen ilaalee yoo barbaadde nama 200,000 olii malee. Kana jechuun famous ነኝ ማለት ነው። በሙሉ confidence እናገራለሁ። YouTubeiidhaan ta'e, Facebookaan ta'e, TikTokiin ta'e, በማንኛውም ማለት ነው። Jaalattee jibbitee kana fudhatuu qabda. Korra'aafi miti. Rabbiin nama korra'u hin jaalatu, daara isa godha, lafa jala dabarsa. Akkuma ol fuudhetti lafa jala dabarsa. Waan beeku qabdu keessa jechuudha. Kanaaf waalaikum salaam wa rahmatullah. Ana lafaan na dha'uuf wanni isin dhufe garuu an nama lafa dha'uu miti, nama affarullee miti. Ani hin affaru, waa'ee inni rabbi naan kennine waan sana hin beeku. Ani waan affaru waallee hin sodaadhu, alhamdulillahi rabbil alamin. Affaruu jechuun waan biraati. Bakka itti affaranii jira, bakka itti inni jedhanii jira. Ani yoomiyyuu mataa akkana qaqqabeemu, subhaanallah, alhamdulillahi rabbil alamin, mataa qaqqabee hin deemu. Majammaraa እንዳለው amma maal hubadhe beektani? Amma ka awwala sanirra xiixee dhufa, insha Allah biiznillahi taala. Xiixee dhufa jechuudha. Social media akka itti dalagu na beekammatti. Seeraan dalaga. እና Yaa isa akkas ta'uu qabdan. Na Kennaa yaada dubbataa fidattee jirta kennaa. Dhiisee bar. Kenna dhaga'ama. Wayi. Sagaleen kee hin jira. Sagaleen kun jiru. Sagaleen kun jiru tula. Nama irra dawwale immoo akkam? Haayee. Kennaa sagaleen ishii hin jiru, yaada fidatte ta'a na fakkaata. Dubbattanii waan hin taane hin dubbisina. Yaa. Akkuma Laal yoo rabbi nama qabe, namni oduu namaa namarra haaseef waan fide jedheef, yoo rabbi waan nama qabnaan namni Mucaan kun nama qabeef nama qabuu hin danda'u beektaa. Ta rabbi sun dhufte malee ta namaa homaalee nama hin gootu. Sagaleen kee hin jira miti? Kennaa isa. Waan tokko bichaan dubbadha. Warri Sagaleen hin haasoftan jiru? xiqqoo xiqqoo miira keessas galchitanii naasofsiisinaadha. Wanti ifama gaafatame tokko duubatti hin deebi'u waan ta'eef irraa gaggabaabsa. Kennaa geeffattee? Qoy. Maa jalliftanii sudeesin? Maa jalliftan? Callisni dubbatu jira. Ani callisni dubbatu jira jedhe. Ani laal yaadni ani qabu, wanni ani jechuu barbaadu maa inni beete. Sa'aatii ammaa kana ilmi namaa kamiyyuu kan dogongorre hin jiru, dogongorre akkuma ta'etti ta'ee, inni sa'aatii jedhe sana yookiin gorsaaf waan san gorsaaf shamara kenna, waan kanarraatti daariin difratii barbaachisaa, difratii seenuu barbaachisaa waan jedhamu akka nama ammaa karaatti wayiitti haasee waan ta'eef, maybe waan kana namni dogongora eegatee, dogongorri dogongora bakka dogongora, wanni dhiifama dammoo hin jiru waan ta'eef, eega dhiifama jedherra nam tokko tokko hin jira sa'aatii ammumallee jechuudha, ka viidiyoo isaa jecha inni haaseesan irraa kutee maal godhee, shamaras ta'ee dhiiras ta'ee, ka irra dalagu, ka akka namoonni ittiin dalagu. Ammallee sa'aatii ammaa kanarraa namni eega dhiifama jedherra dhiifamni tare waan hin jirreef, irra dalaguu yookiin sagalee isaa san bakka isa muranii maal jedhanii irra dalaguu, nama lama ta'anii akkas irra dalaguun kun bakka haa dhiisamu, yookiin immoo kan maqara iyyuu gad dhiisaniyyuu eega dhiifama gaafatarraa akka haa haaqamu, bakka wanni mafii keessaa iyyuu akka nama biraa bira hin geenye, yookiin immoo akkasuma babal'ataan deemne akka haaqamu barbaadan gama keetti jechuudha. Namni na dhaga'u, namni na dhageettan kaasee jirtan kun jechuudha. Maaliifi wanni yeroo dheeraa akkasitti irraa haasahamee maal jedhamu tokko hin jiru, ilma namaa kamiyyuu kaa ta'u kaan dogongorre hin jirre waan ta'eef, hin jiru waan ta'eef, kanaafiyyuu eega dogongoree.